Haay, waan hafe jira, isaa wal jalajjannee fixanneerra. Yooyya. Yooyyaan na jana jana haa baqa deemu. Maal mute godhataa ooltatin? Okay, akkanumatti muteirraa kaasin ta'a ishi. Innaa taadaa maal mute godhaa oolta haasaa takka dubbatte? Haara nama dura jirraa naan duriin ibsaayyee maal taatan. Maal rakkoo qaba waan fedhellee dura jiraadhu jaartiidha. Gara nama haasaan tanna xiqqeessitanii. Wallaahi anaa miti. Warra mooditaa. Ayi akka isinirraa hin guurre monitor Maakii adabadhaa ta'a. queen jechaa jiran bar, maakii queen jechaa jiran saniif na guddisan na fakkaata dunoo. Mana keetitti bareedaa godh bareeddu. Gaafa si guddisanillee. Okay, inta asirra na kaaye ma as bira anaa miti. Mana jaarsaatti bakkuma jaarsi kaa'e ta'anii adabadhu ta'e. Ishi ani hin xuune bar. Adabadhaa isinillee. Jaarsaaf jidduu jidduun seeninaa warri moderator. Mana garagara qabdanii maal? Eh? Mana garagara qabdanii gareessa. Jechuun achillee yoo dhaqe ka guddatee taa'u ana. Hayde asillee kana guddatee taa'u ana. Bakkuma marattu abbaa mana guddatee taa'u qabu. Akkasisa. Ee, dirqama. Maal? Amin noo qirra qirra leshaan hin deema fira. Hunoo laal magfiraa naan jechuu eegalan duraan maa gushii. Hono kanaaf bir ilmoo fituu didaa bar booda qaallitti naan jaamma. Argitanii? Baga argitan. Makfiraa jechuun bar maqaa abbee si baase sanumaa fi bar namni gisee takka waan tokko irra yoo turtee Harkan na turtee. galfatan. Maakush jaanii maakush maakida jaanii harkan na galfatani. San booda kunoo makfiraa naan jaanii amma giseen ilmoo takka fide immoo qaalitti jechaa. Argitan, baga argitan guys. Thank you so much. Sanii fiduu hidhette. Abshir, bakka an qayyarru yaadinati yaa makuush tiyya, yaa makuush. Makfiraayee. Gudii bar. Wallaahi natti barateeti makfiraa. Wayni ዘንድሮ እሺ። Makuushii kanallee anumas si baase jedhe. Uummanni itti baay'annaan bar bakka layyatti argee mana siin waamuuf jedheeti. Waan mana barumsaa fakkaatee bar. Waan mana barumsaa barsiisaan na yaamu jiru na fakkaataa jira gisee makfiraa itti manuma barumsaa na yaaman. Kana maan addaa wayii si waama jedheeti bara namni martinuu amma makuush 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 jedha. Kan duraan hin jennellee amma immoo waan adda. Arkiteemi. Makfiraa wayyaa yaa makfiraan ammas bareedaadha. Yaa ruqa makfiraachin makfiraa makuush maakii maal dur maakii orosin jedhaa turre min ችግር ያለ rakkoon qabu illee. ግን gaafa tokko akkas jedhee si waame yeroo sooteen nu yaadatta. Maakii yeroo waama waama hin awwaattu. Makfiraa jedhaa hin awwaattu. Maqaa makuush maqaa isin maqaa makuush jedhu kana eegaa jirti. Beekaas jala asii bar guyyaa san. አታስቢ jechuun አጠራሪን ቀይረሙልህ እዚህ ያለ ነገር አይቀየርም። ለዛ ነው። እሺ ibsaa. Maal dalagaa artanii ayyaanni qoyoo akka deeme kan. Haalaanis yaadde ijji na keessaa baate namni hundi narratti beeke akka shaamatti dhaamte ijji takka faan. Saniif wanta live seentu rafta lakka. Argiteemi? Wayne ine. Maanuu sanumaan fayyaa hin qabu kun akkanumatti taa'ee homaa argee haasa'a. Yoo live seenullee. ወንድ ልጅ ደብቆ ያለቅሳል jette waan ofii. Eh? Yaa. Eh? ይለቅሳል jette ደብቆ ይለቅሳል። Nama akkas dubbatu arginu yaadamu. Yaa Makfira. Yaadamte wallaahi billaa. Yoo galtee waatama gara Itoophiyaa kana galtee asumatti bakka oorruu wayii mangistii gaafannee fudhannee ofirraa waliin qotanna. Maal jetta? Abidda haysammaam eeruu maal qonnoo? Maal jechuu ofirraa sangaa sagalee ምናምን qotaanii ከዛ tammoo bakka irbaata faa misaa faa qabattee ምናምን isaa kana fiddee dhufta. Ofirraa qotanna gabaree gallee maal rakkoo? Badhaa mee wallaahi jee yaada akkasii jira as bira. Iddee maal jechuu waan jirre wallaahi ምንድን ነው? Maal gaafa wala ምን ነው ሀሳቢ ቀየርte gaafa walaa bakka ati barbaaddetti si waliin galan jenne? Ee wallaahi gaafas haalaan ammallee si jaaladhaa gaafsa fiqirii wal janajjanu jirru keessa baadiyyaa yoo guys baadiyyaallee yoo galte si waliin hin galaajee amman galu. Ana bichaa miti lakkaa ka maqaa qayyare. Wayni koblaan ajjeesaa jirta wallaahi ibsa. Dhugaa Itoophiyaa dhufuu. Maqaa qayyaruun kun lafaan dhufne. Guys maal jettamii uummanni kun bar qabaleellee taatu ni bulchita jenne egaa amma akkamitti mee galee qotamee rabbii jeeti. Guys maal jettamii? Maal goota gabalee mana gabalee natti bulchitu bakka manni keetu si ga'a. Yaaddee wallaahi billaahi huyi halangee asirra buufadhee ምናምን hin qota. Nyaata akka warra keessanii san waan san asirra kaa'attee. Okay. Qalamshii shaan biddeena faa fide matarra kaa'edhee harkaan bishaan qabadhee dhufa. ከዛ achi laala maakii famous TikTokii san post. Ara wallaahi fiilima kana eessatti hin beeka garuu. Haara isaa fiilima. Wallaahi silaa dhugaa ta'ellee akkasuma godhanii silaa dhugaa ta'ellee akkasuma si godhanii godhan akkasii baattee fiddee dhufti laala maakii famous san viidiyoo faa suuraa seeddisan kunoo akkana tooruu jaarsaa keessaa jirti jedhanii. Ndee akkas ni ta'a guys. Dhuguma amma lafa guddoo lafa investimentii guddoo lafa qonnaa ምናምን gaafachaa jira. As baatishii hin galla. Itoophiyaatti moo Eegaa. galluure Ay sitti maan jiru isa. Kun waa hin olle jaanarri mana keetti. Daggaa warri yommuu no jaawwa.